السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إيه أرى بكت أركم مركزا هوي جنة يموته. مركزني هوي جنة. مركزا سينا كبو. هل كان في قويا علمي برسيسو. هوي جنة جتون. خندان دي جنة نتي أجرسيسو. مركزني هوي جنة يرو ديرا داف برسيسو أكمتوري أرانتنا إيبا ساني رتاكار كمنو isin dhagaysif Masha Allah akkuma maqaan markaza kana maqaan nama hawwisiisu ta'etti barattoonni bakka kana keessa barachaa jiranii fi ustaadni as keessa barsiisaa jiru ustaaz Fuad Mahmudilleen hedduu takka galatoomii isaan jennaan. Eeyyee maal kana qofa gammachuu wal duubaan dhuftu yommuu ta'u hanga xumura keenyaatti nu faana turan afeerraa kooti. barattoota markaza quraana ustaaz Fuaadiinis galatoomii jenna bagumaas haftee garte haflaatana dachaa siifaa ta'u gammachuu wal faana das jedhii gammadii kennaa rabbii tana akkana fakkaatti oomishni barana usluuba dacwaa kan eegalte kana galmaan siyaa gahu jennee sibbifna. Iyyee maal kana qofa kabajamoo fi jaalatamoon daarektarri markaza hawwii jannataa Marree ustaaz keenya qaaliif gaarii namaa kan ta'e ustaaz Fuad Mahmud. Ji'amtuun hin arkin jenna. Akkuma beekamu irraa barsiisaan caalaan addunyaa tanarratti barsiisaa Qur'aanaa yommuu ta'u barsiisaan Qur'aanaa kanuma galatoomfamuu qabu sanii beeyda. Naam. Ijaamtu rabbi irraa qabu. Amiin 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 Allahumma amiin amiin. Ijahizdi buda tan jinni shayxaana inni si haadahu jinni si bifna arra guyyaa kana garte firii isaanii. Iyyee maal kana qofa keessummoonni keenya kan xiqqaa fi guddaa kaatanii lafa'uudhaan namuu bakka hundaa gammachuun arraatun gammachuu waan guddaa baga nagaan nuu dhuftanii isiniin jennagaa. أهلا بكم جنة برتاف برسيسوني أهلا بكم جنة هندمتو أستاذوني أهلا بكم جنة هندمتو بلالوني أهلا بكم جنة هندمتو سوميوني مركز الدار رئيسي أبنا نفتني جزات سربين هادبو جنتاني Ammas waan daganne urjii dachii keessa amma laal sammii tana maaltu kan miidhaysa urjiitu bareechaa laali hawaa keessa barattoonni diin islaam isaantu dachii tana nurraa mimmiidhaysa akkamit daganna abshiruu rabbiin jannataan si milkeessa. Ota keenya kan madaamiin cinqanii isaan kaan arrabsaanii isaan kaanis dhaananii akkasittuun dhiifne barnootaatti fuuftanii guyyaa gammachuu guyyaa har'aa nuuf geessanii jannata haa taatu mindaan sabrii teessanii jannata haa taatu mindaan sabrii teessanii. Akkuma beekamu ustaazni keenya ustaaz Fuad Mahmud kan yeroo dheeraaf markaza hawwii jannataa keessatti barsiisaa ture yoomiyyuu taanaan of duubatti hin deebi'an gara fuulduraatti hin deema diin rabbiitiif hangaan jiru qabsaa'eetiin jira jechuudhaan oduun ajaa'ibaa nu dhaqqabeera. قامت يادا أتبر أبا روحي دافني هنالاتي بافت بيلا ولا لاتي جنة أساسي فاخنو إلهين أبا رحمتا barattoota markaza hawwii jannataatu arraan tana eebba ajaa'ibaa qaba jechuudha. Kanala warra jechuudha gartee lubbuu tana diiniif arjoome gartee biyyarraa fagaannoo isin jila. Dadhabni osoo hin jiru. Wallaaluma ammaa teenyaa abshiruu isin jenna gagaa tokko dubbii. Masha Allah. Kaayyoo isaanii immoo rabbiin guutee fi haa galchinu miizaanitti jechuudha. Lakkii bakka kanaa kana irraa namni. Lakkiraan. Ni aana. Tootiinu fageessee maal goona carraan jiruudha halkanii fi guyyaan jennee guutamnee qalbii yaaddoodha magariisni harmeetiyyaa zahaba akka warqiidha arguudhaaf hedduun dheebodhee laaluu fi tantoo harmeedha biyyatoo bareedduu lafaa si yaadee halkan guyyaadha muraanni xiyya guutamnaan dhihaadhee anis dhufuudha.
nukuti murada kenyang ya rabbi khanko arjada umri le tunuf kanni nubasi dahar medang halkani guya hujinke ilmi barsiisu haatahu barattoonni kun barattoota osoo madaamin isa yaamtu jaluma owwaachuudhaan suuta wal bira hojjisuudhaan akkasuma guyyaa irraan tana hana ga'eedhaan. Goona baruu ilmaan keenya arruma tolfannaa. Masha Allah, maali arraan kana diggisiin akkana bareeddu? Hai, aboo maal diggisii qofa kunoo wadaanyi hundi akkanatti oowwe mimirqaana siin jedhu. Yaa Rabbi hoggansi qaddu nimboya maleen taphadhu fuula kee duraan fagaadhu hammaan waan barbaade kadhu. Awoo salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Awoo ati immoo irraa maa ta'e immoo gammachuu irraa kamta dabbalee jiruati. Hai. Awoo fulee jiru rabbi kee guddaa sodaadhuuti irra tokko yaa feetumaan kamitti hoo baakamitti kan ettaati. Haime akan manu as gani ana. Abona abda biga makina kan kekan. Hot Davi dah kawat Davi. Yes ni. Ya ni wanti dalam dia apa je. Wah. Oh makina guyyaa irraa gaasa fittuu faayidaan qabdu si. Haati duraan gaasatti guutatteen deemtu. Oh wanti daamte mee Qoy waliin tuttuina laalleeti. Haati kami? maada yaa. Ogendra eza agarran kata agarran sekali apa satu kata irgaji tujuh ogela tujuh kata ini ogan Ya, biyya baabara. Raadiyoo dhimma yerooti. Raadiyoon dhimma yeroo galgala sa'a lamarraa jalqabee itti fufa. Nu wajjin jiraadhaan afeerraa kooti. Hordoftoota kabajamtoota raadiyoo dhimma yeroo akkam jirtu baga nuuf jiraattan isiniin jecha raadiyoo keessan wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Hayyee kabajamtootaa fi hordoftoota keenya raadiyoon dhimma yeroodhaa kan haala yerootti wal qabatu oduulee ijoo qabatee isiniif dhiyaatee jira. Anka oduu ijoo tana isiniif gabaasuu deemu obboleessa keessan Muhammad Isaati. Markaza hawwii jannataa keessatti barattoonni markaza hawwii jannataatii fi akkasuma ustaazni keenya ustaaz Fuad Mahmud sababa eebaatiin wal qabatee gammachuu ajaa'ibaa keessa akka jiran raadiyoon dhimma yeroo isiniif gabaaseera. Markazni hawwii jannataa markaza seena qabeessa markaza wallaala hambisuudhaaf kaayyoosaa gara fuulduraatti akka oofuudha jiru seenaan ni yaadatama. Amir markaza hawwii jannataatii fi akkasuma khoreeleen markaza hawwii jannataa barattoonnis eebbatanatti gayuudhaaf laffaatii meeqa keessa akka dabran raadiyoon dhimma yeroo gabaaseera. Akkuma beekamu markazni hawwii jannataa rantana eebba waan qabuuf jecha keessummoonni garagaraa walitti dhufuudhaan gammachuu eebba barattoota markaza hawwii jannataa akka qooddatan dhagahameera. Kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota keenya oduuleen ijoon kana guu fakkaatu oduulee bal'inaan kan isiniif qabatee dhiyaatu obboleessa keenya Muraan Mahmadi. Hordoftoota raadiyoo dhimma yeroo anka oduu bal'inaan isiniif dabarsuu deemu obboleessa keessa Muraan Mahammad wajjin turtii gaariin isiniin ja'a. Barattoonni markaza hawwii jannataatii fi akkasuma hundeessaa fi bu'uureessaan markaza hawwii jannataa ustaadni keenya baga nuuf gammaddan irra deebi'uudhaan isiniin jenna. Akkasuma keessummoonni garagaraa gammachuu keenya nu wajjin qooddachuuf dhuftan hundinuu nuuf galatoomaa gammachuu guddoo keenya nu wajjin ibsachuu keessaniif hedduu isinirraa gammanne isiniin jenna. Maddoota oduurraa akkanatti barattoonni markaza hawwii jannataa barattoota yeroo hundaa'u obsaan bakka tana gayan seenaan ni yaadatama.
oduu dabalata. Akkuma beekamu barsiisaan markaza hawwii jannataa ustaadni keenya ustaaz Fu'aad Mahmud nama seenaa qabu akkasuma nama yeroo kamuu obsaan beekamuu fi nama yeroo hundaa'u murannoodhaan diin islaamaarraa if duuba hin deebine akka tahe raadiyoon dhimma yeroo isin beeksifna. Horeelee fi akkasuma amiirran markaza hawwii jannataa yeroo kamuu dadhabnee hifannee osoo hin je'in markaza keenya kunuunsuudhaan fuulduratti ooftan galatoomaa isinin jenna seenaan keessan guddoon nu bira akka ga'e asumaanuu hedduu takka nuuf galatooma yeroo kamuu dhimma keessan lakkisuudhaan bakka tana gayuun keessan waan hedduu nama ajaa'ibsiisu akkasuma ustaada keessan qo'annaa gargaaruudhaa fi akkasuma barattoota keessan wajjin ta'uudhaan fuuldura deemuun keessan tokkummaa akka saabaa akka fakkeenyaatti isinirraa akka fudhannu abdii guddoo isinirraa qabna ganaallee nuuf jabaadhaa isinin jenna. Akkuma beekamu raadiyoon dhimma yeroo raantana markaza hawwii jannataa keessatti argama. Kabajamoo jaalatamoo ustaad Fu'aad Mahmud biratti argamna. Mee ustaazuna gammachuu keessummoota barattoota keetii kana si wajjin qooddachuudhaaf dhufan kanaan akkam jettanii ati? Keessummoonni keenyaa fi affeeramtoonni keenya warreen raantana gammachuu barattoota keenyaan wajjin qooddachuudhaaf dhuftan hunda keessanuu bakka nagaan dhuftan isiniin jaa. Rabbi khiyyaaf galanni haa gahu. Rabbi nu laaffisee barachaa barattoonnis barachaa anis inshaallah hanga rabbiin naa laaffiseen yeroo tiyya yeroo barnoota kiyyarraa qoodee barattoota barsiisuudhaan inshaallah as geenyee jira alhamdulillahi rabbil aalamiin jenna. Kanatti ansuudhaan kaa barattoonni keenya warreen har'aan tana eebbifamtan hunda keessanuu bakka gammaddanii gammachuun gammachuu guddaadha. Laffaatiin takka hoggaa laffaatee bakka siif geesse maashaallah hedduu gammaddan. Maaliif jennaan ana gammachuu keessa waan ijoollee wallaale. Kanaaf inshaallah as boodas akka itti fuftan akka jabaattanii barnoota keessan itti fuftan isiniin jaa fuuldura. Markaza hawwii jannataa hooggantuudha dura buutu akkana jedha abshuura sumee ati gammachuu abbaa lama qabdachuun dhagaye lama qabdachuu dhagaye dubbiin nagam takka wayiro ajaa'iba mee hangam takka gammadde gammachuu sanaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبليان كيا ورّي مركزة حوي جنة جلت أرقمتن بك ربي يا أراخنا إسنجه إسنجه كمجون تيسان كمجون تيا كمجون تيا كمجون تيسان يكون برا إسنين جنة كمجون لما كمجون جلبتي رمضان تيفي كمجون إبا نعم يا ما شاء الله وأنا ما كانت تليهن أجرّي الحمد لله تندك ربي تني أزجو خينفو الحمد لله إسنين جاء بقى جمدني ورّا أتانا بودر لي قرآن أمره ربي زنها قدو ورهرو فرد العبت ومتي أكسمتي نمني كزي جمدي وأنا سوين بيخو أسمان نور الله لنا إن شاء الله جمدشو هدودا مالفي نتي ورّي من ما خسجرو شبكة نوشنكا مدام نوشنكتي والله قويا نتي قرآن سلا بالشيء فنيني بعسنا جنة مدام إنه يامتي قرآن سنة تدي إسني براخنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيه بكنا كان بتقاراتو دي ميورتي. ميغا مچو اترغام تي. يا عارف اسمان التنو فوفي. أكنا لا. barattoota markaza hawwii jannataa duraan dursee baga rabbiin gammachuu har'aa tana isin garsiise sanitti aansee ustaada keenya ifaajee tana isinitti ifaajee waggaatila kana hagan akkam takka osoo isin jala guyyaa tokko hin jenne isin eegee akka nama ilmaanii fi eegutti akkasitti garee tanarratti irraa isin gahee rabbi jazaa isaa ilmi namaa jazaa namaan kafalee fixuun danda'u jazaa isaa rabbi jannatul firdawsiin isaa kananiisu. Tota keenya raadiyoon dhimma yeroo qophiin isaa waan asitti raawwatamuuf nagayaan nuuf jiraadhaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum.